Jirra jirtuu saba koo inni kaaba fi kibbaa baga keessa dabartan bara gidiraaf jibbaa baga jiraattan qomoo inni dhihaa fi bahaa barri haaran aseenu gumaa baraa nuuf baha. Dhiittaa abbaa gabrummaa bara mirga sarbummaa waa meeqa dandeettanii ishoo hundi keessanuu baga nagaan geettani. Eeyyeen baga geettani bara guutuu lakkoofsaa raroo diinaa baattanii yaa warri turtan obsaa barri haaran aseenu nuuf haa tahu gammachuu silaa maal jirraa miti baga geessan yoo lachuu. Wanta si keessa taane mee yaa bara sii kaasuu hedduu garaa jabaatta namaaf hin qabdu naasuu qeerroof qarree qaqqaaliin si keessa nurraa kufte baanee deebinee galuuf balbala nutti cufte. Meeqat alatti hafe sima keessa yaa bara meeqa nurraa liqimse waraabon abbaa garaa gattee hin deemin maaloo fuudhii deemin hadaraa. Anuu maal tahe sila Anuu maal tahe sila na qabadhaa obbolaa maal balleesse jedheetuu ani baraan wal lola bara rabbiitu oofaa kuni gurbaan maal tahe maaliif nutti olola naan hin jedhinaa maaloo bara akkanaa jechuun seenaa kaayyachuuf tola. Barri kuni haarawa barri kurimmoo moofaa jedhee dubbatuun kiyya na fakkeessullee doofaa hin dubbadhaa hin dhiisu waan isa keessa taane biyya ormaatti hafnee biyya teenna dharraane. Eessan dhiisaree ani bara jedhee dubbatuu anuu dubbatuu baadhu seenan lafatti hin gatu. Abshir jedhaa qomoo koo hidhamaan keessaf alaa bara haaraa seenutti dhugaan keessan nin galaa nagayaan baatu hunduu eddoo jirtan hundarraa barri haaran aseenu nu haa baasu kaa dharraa. Barri haaran aseenu nuuf haa tahu gammachuu ilmaaf abbaa wal yaadde si keessa wal argachuu biyyaa biyyoon amaanaa haa gammannu si keessa xurii barri nuun faale baratu qulqulleessa. Anuu maal beekaa mitii xiqqoo isin eebbisa bara baraan gammachuu nuuf haa taatu deebisaan nurraa haa qabu rabbii waan nutti tahu gufuu barri haaran aseenu gammachuun nuuf haa dhufu. Kan haqa dhabe argachuu, isa gaddeef gammachuu, isa beela'eef nyaata, kan rakkateef furmaata, kan dhukkubsateef fayyaa, isa daaref moo wayyaa, kan mana hin qabneef gamoo, kan nama hin qabneef qomoo, deettuun ulfooytee dahuu, hidhamaan nuuf haa bahu, biyya caamef moo rooba, kan sangaa fedhuuf goobaa, hundaaf hajaan haa bahu, akkana nuuf haa tahu, abbaa goofareef filaa, kan aduun gubdeef xilaa, jedheen isin eebbisa, eebbas hin beeku silaa.